akka mooltan. Guyyaan irraa kamisaa fulbaana 16 bara 2021 akka lakkoofsa Itoophiyaatti immoo fulbaana 6 bara 2014 keessummeessaan keessan irraa an Bafqaaduu Morodaati. Ayyaanni Irreechaa barana erga COVID-19 Itoophiyaatti mul'ate asii yeroo jalqabaatii fi lakkoofsa namoota hirmaatanii hittuu hin daangessin fulbaana 22 hora Finfinneetti fulbaana 23 immoo hora Bishooftuutti akka kabajamu gamtaan abbootii gadaa ibsee jira. Itoophiyaa keessatti vaayirasiin koronaa kan bifa jijjiirratee fi deeltaa jedhamu miidhaa guddaa akka geessisaa jiru deetaan ministeera fayyaa Itoophiyaa Dr. Darajjee Dhugumaa VOA'tti himaniiru. Kanneenii fi qophiiwwan biroo qabnaa nu wajjiniin tura. Akka mooltan oduun galgala kanaaf qabnu kunoo. Loltoonni Eertiraaf milishoonni Tigraay baqattoota lammiiwwan Eertiraa kanneen Tigraay kaabaa keessa jiran humnaan gudeedan ni hidhan ni ajjeesan jechuudhaan dhaabee mirga namaa akka sadarkaa addunyaa kamisaarraa beeksisee jira. Gabaasi Human Rights Watch haleellaa mooraalee baqataa Tigraay 2 keessatti raawwatame bal'inaan kan ibse yoo ta'u walitti bu'iinsa gaanfa Afrikaa raaseen humnoonni naannoo sanaa mootummaa Itoophiyaaf michuusaa kan Eertiraa waliin erga baatii sadaasaa qabee wal waraanaa jiru jedheera. Baqattoonni Eertiraa miliyoona 5tti hedaman naannoo gaarreen Tigraay hiyyeeyyii ta'an keessa jiraatu. Warreen Tigraay loltoota Eertiraa kanneen isaan weeraran waliin sanyii tokko jechuudhaan amantaarraan qaban. Warreen Eertiraamuu baqattoonni kun biyya isaanii dhiisanii baqatan jechuun shakkiin ilaalu. Ajjeechaan gara jabinaa humnaan gudeeddiif saamichi Tigraay keessatti raawwatame yakka waraanaa ifaa ta'edha jechuudhaan gaanfa Afrikaatti daayirektarri Human Rights Watch Laayitiitiyaa Baadar beeksisaniiru. Ministeerri odeeffannoo Eertiraa odeeffannoo kanaaf deebii akka kennu gaafatamee deebiin kennin jira. Garuu Eertiraan kana dura fixiinsa raawwatame jedhame haaluudhaan humnoonni ishee siiviilota irratti akka hin fuulleffanne ibsitee turte. Dubbiimaan TPLF Geetaachoo Raddaa akka jedhanitti humnoonni Tigraay naannolee milishootaan dararaman jedhaman keessa sosso'aa akka jiru yoo ta'u qorattoonni sadarkaa addunyaa naannoo san daawwachuu danda'u jedhan. Walitti bu'iinsa Tigraay dura Itoophiyaan baqattoota lammiiwwan Eertiraa 150,050 keessummeessaa turte hedduun isaanii naannoo Tigraay kaabaa kan Eertiraa waliin wal daangessu mooraalee 4 keessa ka jiran yoo ta'u Hitsaasiif Shimalbaa keessa baqattoonni 20,000 ka jiran yoo ta'u kanneen 31,000 ta'an immoo Maayi'aayiniif Addi Haruush keessa jiraataa turan. UNHCR xumura baatii sadaasaa innaa mooraalee sana daawwatu manca'uusaaf baqattoonni keessa kan hin jiraanne ta'uu beeksiseera. Tigraay keessaa dhiyeessiin gargaarsaa waan dhaabateef jecha sababaa beelaan lakkoobsa namoota du'anii irra jireessi biyya ofii keessaa qe'eerraa godaananii dabalaa adeemuun gabaasamee jira. Akka dhaaba gargaarsaa tattamaaf deeggarsa saffisaa naannoo sanaatti aanaa tokko keessaa namoonni 174 sababaa beelaan du'aniiru. Manneen barnootaa akka fakkaatan qubsuma yeroo ofii keessa namoonni wal waraansa jalaa miliquun qubatanii jiran miliyoona 2 ta'an adda durummaan beela kanaaf saaxilamaniiru jechuudhaan aangawoonni ibsuu isaanii alanfisaa maqaleerraa gabaaseera. Golli nagaa eegumsaa akka tokkummaa mootummootaa fulbaana 15 bara 2021 mata duree nagaaf nageenya Afrikaa keessaa jedhuun ibsa baasee jira. Golli nagaa eegumsaa Masrii, Itoophiyaa fi Sudaan gidduutti waliigaltee qajeelfama irratti hundaa'e sadaasa 23 bara 2015 irra ga'amuusaa tuqee jira. Golli nagaa eegumsichaa gaaddisa gamtaa Afrikaa jalatti gaaffii hidha laga Abbayyaa laalchisee ka'ellee hubatee jira. Masrii, Itoophiyaa fi Sudaan afeerraa gamtaa Afrikaan marii sana akkatti fufan illee ni jajjabeessaa jedha ibsichi. Hidha laga Abbayyaa bishaan itti guutuuf akkaataa raawwatiinsa isaa bifa qaama maraan fudhatama qabuuf waliigaltee jiruun yeroo kennameefitti akka raawwatamullee yaadachiisee jira. Golli nagaa eegumsaa akka tokkummaa mootummootaa taajjabdoonni marii jaarsummaa gamtaa Afrikaan geggeeffamu irratti affeeraman akkasumas taajjabdoonni Masrii, Itoophiyaa fi Sudaan akka hirmaatan murteessan furmaata dhimmootii teeknikaaf seeraa akka mijeessan gochuuf akka hirmaatan ni jajjabeessa. Golli nagaa eegumsaa biyyoonni sadan adeemsi marii gamtaa Afrikaan hoogganamu mala bu'a qabeessaaf waliigalteen akka itti fufsiisan waamicha dabarsa. Falmiin dhimma bishaan jiru ilaalchisee golli nagaa eegumsaa qajeelfama yookaan ulaagaaleen kaa'e akka hin jiraatin ibsisuun beeksisee jira. Addaddummaan hidha laga Abbayyaa ilaalchisee Masriif Sudaan waliin jiru furamuu ka danda'u mariin garee sadanuu yoo itti fufe qofa jechuudhaan ministiriin dhimma alaa Itoophiyaa ejjennoo isaa irra deebi'uun beeksisee jira. Dubbiimaa ministirichaa Diinaa Muftii har'atuuta oduuf ibsa kennaniin kaleessa kan dura taa'aa gamtaa Afrikaa yeroo ammaa ta'an ministeera dhimma alaa Riippaabilikii Dimokiraatawaa Koongoon daawwannaan geggeessamellee haala itti fufiinsa marii sanaa irratti fuulleffata jechuudhaan Keenedii Abaata Finfinneerraa gabaaseera. Walitti bu'iinsi Tigraay naannoo Amaaraa fi Affaaritti babal'achuun rakkoo namoomaa hammeessee jira jechuudhaan tokkummaa mootummootaa beeksiseera.
Naannolee lamaan keessaa uummanni miliyoona 1.7 ol hanqina nyaataan miidhamuun illee gabaafameera. Aangawoonni naannoo sanaa akka jedhanitti yoo ta'e Affaar keessaa uummanni 140,000 ol qe'ee ofiirraa buqqa'aniiru. Dhiyeenyaa kaasee immoo Daseef Kombolchaarraa namoonni 233,000 qe'ee isaaniirraa godaananiiru. Sababaa walitti bu'iinsi walitti aansee mudateef hanqina maallaqaan kan ka'e naannolee lamaan dhaqqabuuf rakkoon jiraatus michoota keenya waliin ta'uudhaan deebii kennamu saffisuu akkasumas aangawoota naannolee sanaan tattaaffii godhamu deeggaruu itti fufnaa jechuudhaan tokkummaan mootummootaa beeksisee jira. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Riippaabilikii Afrikaa Waaltaa keessa kan jiru gurmuun tokkummaa mootummootaa murni waraanaa Gaaboon martinuu Riippaabilikii Afrikaa Waaltaa keessaa battala akka ba'an beeksisee jira. Murtiin sun waraanni Gaaboon kan hojii nagaa eegumsaaf bobba'e hokkara saala irratti hundaa'e raawwachuusaaf gabaasa qabatamaa waan argateef jecha. Murtiin waajjirichaa Gaabooniif mul'inatti ibsamuufiin illee gabaasameera. Gurmuun sun garee haala isaa gamaaggamu naannoo sanatti erguudhaan hawaasi naannoo tarkaanfii ofirraa ittisuuf dammaqiinsa fudhachuun attamiin dararaa hokkara saalaaf kabiroo akka gabaasu ibsamee jira. Kanneen miidhaan irra ga'e wal'aansa eegumsa fayyaa deeggarsa qorqalbii akka argataniif michoota isaa kan isa deeggaraniif ergee jira. Pireezidaantiin Somaaliyaa Abdullaahi Farmaajoo muummicha ministeeraa biyyattii Huseen Rooblee aangoo isaaniirraa rarraasuun beekameera. Pireezidaantichi muummicha ministeerichaa hariiroo hojii pireezidaantii waliin hin qaban jechuudhaan qeeqanii murtii hatattamaa fudhachuutti jarjaruu jedhan. Waajjirri muummicha ministeeraa hanga yoonaa deebiin kennin jira. Namoonni lamaan erga dhiyeenyaa as hojjettuun dhaabbata nagaa biyyattii Ikiraan Taayiliil Faaraa achi buuteen dhabamuu irratti wal falmaa jiran. Dhaabbati nagaa biyyoolessaa kan Farahaan hojjettuuf akka jedhetti harka Alshabaabitti kufuu ishee gareen finxaaleeyyii kanaan illee ajjeefamuusee ibse. Alshabaab himannaa sana haalee jira. Farahaan erga waxabajjii 26 qabee as buuteen ishee hin beekamin jira. Oduun galgala kanaaf qabnu kanuma. Ayyaanni Irreechaa bara kanaa erga COVID-19 Itoophiyaa keessatti mul'ate asii yeroo jalqabaatii fi lakkoofsa namoota hirmaatanii ittuu hin daangessin fulbaana 22 hora Finfinneetti fulbaana 23 immoo hora Bishooftuutti kan kabajamu ta'uu isaa gamtaan abbootii gadaa ibsee jira. Biiroon Aadaa fi Turizimii Oromiyaa uummanni akkaataa qajeelfama seektara fayyaatiin of eeggannoo gochaa akka irreeffatu beeksisee jira. Tsahaay Daamxoo Finfinneerraa gabaasa qabdi. Irreechi bara 2014 fulbaana 22 fi fulbaana 23 kabajamu karaa nagaa fi naamusaan akka ta'uuf gamtaan abbootii gadaa waamicha taasiseera. Bara 2013 sababa weerara COVID-19tiif namoota muraasaan kabajame irreechi kan jedhan abbaan gadaa Tuulamaa fi barreessaan gamtaa abbootii gadaa Oromoo goobana hoolaa irreessoo bara kanas COVID-19 jira. Garuu namni kamiyyuu of eeggannoo gochuudhaan dorkaa tokko malee bahee irreeffachuu qabaa jedhan. Uummanni Oromoo baay'ee mufatee jira. Uummata Oromoo kan mufatee dhiifama gaafataa maaliif hoggattoo jettee rakkinni yeroo ammaa kana Itoophiyaan keessa jirtu dhibee COVID-19 wal qabatee haala nageenyatiin wal qabatee sababii kanaaf nama murtaa'e ta'ee jira. Keessattuu dhibeen haga uummanni keenya ofirraa dhoowwuun hubatee bitatee harkatti qabatutti sanii fi haala murtaa'an kan goone ka bara sanii nama murtaa'e godhuu keenyaaf beekanis wallaalanis uummata Oromootii dhiifama gaafannaa. Bara kanallee dhibeen hin jiru jechuu oduun ta'in haalli dhibee keessattuu dhibeen COVID-19 kun amala jijjiirrataa waan dhufeef achi keessa dhaabbannee irreessi bara kanaa guutumaan guututti biyya keessas haa ta'u biyya alaatiis guutumaan guututti hora sadiitii fi hora Finfinneetirratti ni irreeffatamu. Abbaan gadaa goobana hoolaa dhimmoota nageenyaaf sodaata tamsa'ina weerara vaayirasii koronaa waliin jiruufis akkas jedhan. Biitti takka nagaa kan eegu laafan jabaan nagaan bobba'ee kan galu yoo mootummaan jiraatte yoo mootummaan sun immoo uummata wajjin carraa'ite. Kanaafuu waa'ee nageenyaa warra nageenyaatiin kenninee jirra. Kalammata immoo waa'ee dhibee COVID-19 kana keessattuu miidhaa hamarraan uummata ga'u. Kan yeroo uummanni akkanatti wal ga'u kan inni tatamsa'ina isaa baay'isu yeroo kanatti immoo uummanni maaliin akka ofirraa dhoowwu seektara fayyaa biyyaalessaatiin kaasee haga gajjallaa ga'utti haga guyyaa irreessaa ga'utti akkamitti akka ofirraa oowwan maal qabatanii akka deeman kana xiyyeeffannoo akka itti kennan seektara fayyaatiin kenninee jira. Foolleen abbootii gadaatiin ijaaraman kabaja guyyaa irreechaa irratti haala mijeessuu kan jedhan itti aanaa biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa fi hoogganaa damee aadaa Obbo Birhaanuu Buxeeti. Dura duubaan akkaataa abbaan gadaa haati siinqee eenyutu dura ejjata eenyutu booddee ejjata naamusa akkamiitiin kabajamaa wanti jedhu kun akkaataan ittiin ayyaanni irreechaatti kabajamutu jira wanta ta'eef kanaaf inni kun hundi isaatiiyyuu kallattii
abbootiin gadaa kaahaniin raawwatamaa jechuudha. Kunin caaseffama isaatiin qabu wanta ta'eef kanarratti qophii gochaatiin jiru abbootiin gadaatis mootummaan kana cinaa dhaabbateetiin foolleen dargaggoon qeerroon humni jaalattoota nageenya biyya kanaatii fi ayyaana kanaa kan ta'aniitiin jedhan kamiyyuu akka hoomaatitti ijaaramaniitiin cinaa bu'uu danda'uu qaba waan ta'eef hawaasni of eega yoo jennu nageenyummaan isaatii fi naamusni isaas eeggameetiin akka raawwatu taasisuudhaaf qophiin kan godhamaatu. Obbo Biraanuun itti dabaluun akkuma ayyaanota biroo irratti taasisamu uummanni of eeggannoo COVID-19 taasisaa irreeffachuu qabaa jedhan. COVID pirootokoolii isaa karaa ittiin eeggamu sanarratti hubannaa kennuudha. Hubannaan kun hawaasni keenya sadarkaa adda addaatitti argachaatiin dhufeetiin jira. Ammas uummanni hubannaa qaba jedhameetiin kan dhiifamu osoo hin taane irra deddeebamee miidiyaadhaanis maaksii fayyadamuu danda'uudha, fageenya isaa eeggachuu danda'uudha qaba. Kana yoo ofii kennaa eegne qofaadha kana jala baraaramuu dandeenyu waan ta'eef garuu bara kana sababii dhibeetiif qofa jenneetiin uummanni Oromoo bara dheengaddaa waggaa fi labsii abbootii gadaatis kabajeetiin irreechisaa osoo kabajuudhaaf fedhii qabu manatti hafeetiin jedhe bara kanas akkasumatti kana sababeeffanneetiin hambisuu hin qabnu wanta ta'eef bal'inaan bahee of eeggannaa jedhamu kana qixaamma jedhame kanaan isa kana kabajeetiin kabajachuu danda'uu qaba kan jedhu kanaan kan irratti walii gala. Abbaan gadaa goobana hoolaa uummataaf dhaamsa dabarsaniiru. Guyyaa kana xureessuun nurra hin jiru. Guyyaa kana balleessuun nurra hin jiru. Yoo mufannillee yoo waan hojjetuu barbaannillee guyyaa kanaadhaa itti hojjetuu hin barbaanne. Kanaafuu hawaasa gammachuun bahe gammachuun akka galu xiyyeeffannoo akka hubatu waan abbaan gadaa dabarsu waan abbaan gadaa gorsu waan sektarri fayyaa gorsu waan sektarri nageenyaa gorsu uummanni keenya caqafatutu irra jira. Fayyaa isaatis eeggatu dhibee kanatti amma amala jijjiirrate kan maal akka qabatu akkamitti akka dhibee kana ofirraa dhooru kanallee sektara fayyaa waan jedhu dhageeffatee nagaan bahee nagaan akka galu mataa ofiitiin qeerroon qarreen jaartiin of eeggannoo godhuun namarra jira. Kadhannaa keenya boonee haa irreeffannuu ka jiru. Irreechi bara 2014 kabajamuuf jiru irratti sabaaf sablammoonni biyya keessatti argaman biyyoota ollaarraas ta'e addunyaa guutuurraa namoonni irreecha kanarratti akka qooda fudhataniif waamicha taasisaniiru. Abbaan gadaa. Gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerra. Kan dhaggeeffachaa jirtanu sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Itoophiyaa keessatti vaayirasiin koronaa kan bifa jijjiirratee fi deeltaa jedhamu miidhaa guddaa akka geessisaa jiru deetaan ministeera fayyaa Itoophiyaa Dr. Darajjee Dhugumaa VOA'tti himaniiru. Kanaaf jecha yeroo kamiyyuu caalaa of eeggannoon akka barbaachisu hubachiisaniiru. Jaallanneetu dhimma kanarratti Dr. Darajjee dubbise. Akkas jechuudhaan jalqabu. Kanaan dura yeroo lama feezii tokkoffaa fi lammaffaa yookaan weebii tokkoffaa fi lammaffaa jedhamee waggoottan darban kana keessatti dhibeen kun biyya keenya keessatti baay'ee babal'atee ture. Yeroo ammaa kana garuu feeziin sadaffaan yookaan weebii sadaffaa kan jedhamu lakkoofsa baay'ee guyyaa guyyaatti namoota hedduutu dhibee kanaatiin qabamaa jira. Ji'a tokko akkuma walii galaatti erga dabaluu eegalee garuu torban lamaan ture kan keessa kan baay'ee eegalee torban lamaan har'aati kan saampilii yookaan immoo saamuda namoota hedduu fudhannee ilaalchisne saamunni kun baay'een isaa fudhatamee asmuunuu biratti ahariika jedhamu laaboraatoorii ammayyaa keessatti kan ilaalaman keessaa fi hundi isaaniiyyuu deeltaa kana qabaachuu isaanii irratti barameetti kan jiru. Kana malees immoo biyya ollaatti biyya keenyaatti akkasuma saamuda erginee jirra. Saamunni ergame kunis baay'een isaa namoonni deeltaa vaariyaantii kana akka isaan qaban jeenom seekwensiin kan jedhamu maashiniin adda baasuun jira. Sanaatiin hojjetameetti kan barame jechuudha. Kanaaf akka walii galaatti harka 80 ol yeroo ammaa kana kan babal'achaa kan yookaan immoo namarratti argamaa kan jiru deeltaa vaariyaantii kan jedhamu akka ta'e qorannaan adda addaa ibsee jira jechuudha. Egaa kun namoota Finfinnee keessatti dhufanii ilaalaman immoo kan guutuu biyyaarraa argame. Akka walii galaatti saamudni fudhatame kun baay'een isaa Finfinnee keessaa sababni Finfinnee irratti xiyyeeffannes dhibeen kun yeroo ammaa kana parsantaa 75 olii kan ta'u namoonni koovidiitiin qabaman Finfinnee keessa kan jirani. Akkasumas immoo dhiyeenya kana immoo irra deebinee saamuda fudhanne immoo Finfinnee duwwaa osoo hin taane naannolee irraa muraasatti daballee jirra. Uummatarra deemanii fuudhuudhaan immoo warra dhukkubsatee dhufedha kun. Namoota dhukkubsatanii baay'een isaanii egaa akkuma beekamu kanaan dura jalqaba irratti baay'ee isaa uummatarra deemneeti kan fuudhaa ture garuu nama hundarraatti fuudhuun baay'ee bu'aa qabeessa waan hin taane namoota dhukkubsatanii mallattoo koovidii qabaatanii dhufanii yookaan immoo shakkanii kan dhufanii dhaabbata fayyaa keessas akkasumas immoo iddoowwan itti qorannaa adda addaa koovidiif gaggeessinu
jennu irraati kan fudhatan jechuudha. Kana baay'een isaanii kan mallattoo qaban yookaan immoo kan dhukkubsanii dhufan irraati kan fudhatame. Mallattoon vaayirasiin bifa jijjiirrate deltaa jedhamu agarsiisu isa duraaniirraa adda addummaan isaa maayini. Baay'een isaa wal fakkaata. Mallattoo duwwaatiin adda baasuun xiqqoo hin ulfaata. Laaboraatooriitiin ilaalamuun baay'ee barbaachisaa ta'a. Garuu immoo akka walii galaatti yeroo ilaallu deltaa vaariyaantii kan jedhamu kan ammaa kun tokkoffaa kanaan dura akkuma beekamu dargaggeeyyiin baay'ee miidhaman turan amma garuu dargaggeeyyii baay'ee irratti dhibeen kun mul'ataa kan jirudha. Kana malees immoo namatti salphaatti daddarbuu hin danda'a. Keessumaa qofaa yookaan utaalloo fakkaateeti kan jalqabu. Namoonni hedduun immoo oksijiinii baay'ee isaan barbaachisa. Meeshaa artifishaal mekaanikaal ventileetir kan jedhamu kana baay'ee isaan barbaachisa. Mallattoon isaa irratti cima jechuudha. Akkasa kanaan dura salphaatti kan darbamu osoo hin taane baay'ee isaan dhukkuba. Akkasumas immoo kanaan dura kan ture baay'een isaa namoota dhibeewwan adda addaa qaban kan akka sukkaaraa, dhibee dhiibbaa dhiigaa, namoota hanqina nyaataa fi hanqina dandammachuu qaban irratti mul'ata. Kan ammaa garuu nama fayyaalessa ta'e dhibee biraa kan hin qabne irratti illee mul'ataa kan jiru. Humna irra caalaa daddarbuu, humna irra caalaa nama miidhuu danda'u waantiin kun hin qaba waan ta'eef kanaan dura baay'een isaa utaalloo akka gogaadha kan inni qabu. Akkasumas immoo waa fuunfachuu dadhabuu, waa dhandhamuu dadhabuudha kan kanaan dura kan ture irra caalaa kan qabu. Kan ammaa kun garuu utaalloo fakkaatee hin eegalaa baay'ee natti hirmachiisa. Mallattoowwan utaalloo wajjin wal fakkaata garuu immoo dafee irra caalaa nama ciibsu yeroo gabaabaa guyyaa muraasa keessatti namni akka dadhabu taasisa. Oksijiinii hatatamaan akka barbaachisu hin taasisa jechuudha. Naannoo Finfinnee sabaa himaa adda addaa faarraa oduu yeroo ilaaltanii namni baay'een maaskii kaa'atee hin deemu. Isa kana akkamitti ilaaltan? Dhugaadha. Kun rakkoo nuti irratti hojjetaa jirudha. Akka walii galaatti yeroo ammaa kana xiyyeeffannaa koovid ofirraa ittisuu wajjin wal qabate hanqinni sadarkaa adda addaatti mul'ata. Tokkoffaa akkuma hooggansis gubbaa hamma gadiitti dhibee kanaaf xiyyeeffannaa kennee hojii idilee isaa keessatti ajandaa godhee hoogganoota hanqinni hin jira. Dhaabbileen miidiyaawwan adda addaas akka kanaan dura suurota hanqinni hin jira. Akkasumas immoo dhaabbileen amantaa namoonni hawaasa keessa fudhatama qabanii haala duraan bifa turre sanatti hojjechuurra hanqinni hin jira. Dhibee kana hojii wal baraa deemuu salphisanii ilaaluu yookaan kan kittibaata fudhannee irraa kanaan dura qabamnee jirra jechuurraa kakee dhibee kana salphisanii ilaaluun bakka adda addaatti hin jira. Kanaaf namoonni hedduun maaskii hin godhatanii torbaniin qorannoo gaggeessuun namoota parsantaa 30 hin caalle Finfinnee keessatti kan maaskii godhatanii gara baadiyyaatti deeman immoo kanaa gadii ta'uu danda'a. Kanaaf kun rakkoo hamaadha. Rakkoo kana furuuf sochii eeggatee jirra. Tokkoffaa hooggansi xiyyeeffannaatti kennee guyyaa guyyaatiin akka hoogganaa adeemuu dhaabbileen fayyaa fakkeenyummaa qabaatan akka isaan hojjetan akkasumas immoo dhaabbileen tajaajila waliinii kennan kan akka baankii namni kamiyyuu maaskii malee akka hin galle hoteelonni namoota maaskii hin godhanne akka isaan waliin galchine akka walii galaatti immoo qajeelfama haaraa 803 kan jedhu seera fayyaa baasee jira. Kun hojiirra akka oolu naannoo tiraanspoorteeshinii irratti maaskiin hojiirra ooluu qabuuf tarkaanfiin tokko fudhatamaa hin jira. Qaamota seera kabachiisan wajjin garuu jalqabiirra jira. Rakkichi rakkoo qabatamaadha. Asumaanis carraa makaanis hawaasni keenya hundumtuu dhibeen kun baay'ee dabalaa deemaa jira. Rakkoo hamaa ta'aa jira waan ta'eef fayyadamuun barbaachisaadha. Rakkinichi garuu rakkoo sirrii irratti hojjetamaa jira. Fakkeenyaaf ayyaana waggaa, cidha, boo'icha waan akkasii waan uummata walitti fidan baay'ee jira. Kun waan gumaachee qaba jettanii yaaddanii? Sirriidha. Amma ol dabaluu dhibee kanaa yeroo ammaa fi COVID-19 baay'ee lakkoofsaan egaa guyyaatti namoota 5,600 guyyaatti argamaa kan jiru. Egaa kun deltaa vaariyaantiin sun akkuma jirutti ta'ee garuu immoo of eeggannaa gochuu dhabuun immoo akka baay'ee ol dabaluu taasiseeti kan jiru jechuudha. Akkuma tuukaas egaa baatiiwwan darban kana keessatti baatiin fuuldura jiru kana keessatti ayyaanni hedduun hin jira. Namoonni walitti dhufu kun hundumtuu dhibeen kun salphaatti akka daddarbu hin taasisa waan ta'eef dhibeen kun akka hammaatuuf akka baay'atuuf shoora mataasaa taphateera akkuma beekamu. Egaa yeroo taanu kana keessattis ayyaanonni hedduun ni jiru waan ta'eef hawaasni ayyaana isaa kabajachuun aadaa isaa kabajachuun akkuma jirutti ta'ee dhibee kanaaf akka hin saaxilamnetti ammas of eeggatee kabajachuun baay'ee barbaachisaadha. Keessumaatii qaamota seeraa kabachiisan akkasumas immoo ergaawwan adda addaa hawaasaaf dabarsuu, dadammaqsuu, hojjetoonni ekstenshinii fayyaa manaa manatti yeroo deemanii hawaasa akka isaan barsiisaniif irratti dabalanii cimnee kan hojjennu ta'a jechuudha. Gama kaaniin egaa dhukkuba kanaa hamma tokko namarraa ittisuudhaan kan beekamu talaaliidha. Finfinnees haa ta'uu bulchiisa naannoo adda addaa keessatti talaalii hammam argataa jirtu? Talaalliin bal'inaan kennamaa kan jiru
naannolee hunda keessatti keessumaa immoo irra caalaa Finfinnee keessatti baay'ee kan kennamaa kan jiru. Namoota miliyoona 2.5 ol kan ta'an talaallii kana fudhataniiti kan jiranii. Rakkoonni guddaan talaallii kana baay'ee argachuu dadhabuudha biyya alaarraati. Bal'inaan dhiyeessiin kun kan dhufu biyya keessatti oomishamu gara fuulduraatti oomishuuf carraaqiin godhamuu qaba akkuma jiru ta'ee deeggarsaanis kan dhufu biyyoonni adda addaa koovaaks kan jedhamu biyyoonni hedduu 192 walitti dhufanii wal gargaaranii kaampaaniiwwan irraatiin kan bitatan pilaatfoormii akkasii jira. Kana keessatti Itoophiyaan baay'ee fayyadamtuudha. Akka Afrikaatti bal'inaan kan kennaa jiru biyya keenyadha. Naayijeeriyaa wajjiniin wal qixa jirra. Baay'ee deemaati kan jedhamu. Haa ta'u malee garuu ammas namoonni argachuu qaban hundumtuu argachuu irratti hanqinatu jira. Inni immoo biyya keessa gadeeti. Fakkeenyaaf namoonni dhibee adda addaa qaban umriin isaanii 50 ol kan ta'e ogeessota fayyaa akkasumas immoo barsiisota namoota naannoo buqqaatii adda addaa keessa namoota jiran isaan kun dursa akka argataniif kallattiin taa'ee hojjetamaa jira. Garuu akkaataa sanatti bakka hundatti kennuun tokko rakkoodha. Isa kana irratti fooyyessuuf hojjetaati kan jiru. Inni kaan garuu hawaasnis erguma talaalliin kun bira ga'eeti fudhachuu irratti immoo hanqinni guddaan hin jira. Keessumaa ogeessa fayyaa dabalatee shakkuun kun ergama biraa qabaa hin fudhannu kanaan dura dhukkubsannee jirra waan ta'eef talaalliin nu barbaachisu yookaan immoo doozii jalqabaa fudhatanii doozii lammaffaa dhiyeessuun kun shakkuun kun hawaasa keessa akka biyyoota biraallee qormaata guddaa yoo ta'uudhaa baattis ammas hin jira waan ta'eef abbootiin amantaas qaamoleen gahee qabanis kan irratti nu gargaaraatu kan jiranii talaalliin baay'een fayyadaa akka fudhatus ergaa akkasumaan nan dabarsaa. Garuu immoo bal'inaan irratti hojjetamaa jira. Harki caalu Finfinnee keessa kan kennamaa jiru naannoleen itti deemaati kan isaan jiranii haguma vaaksiinii talaallii kana bal'inaan arganneen immoo cimsaa kan deemnu ta'a. Keessumaa amma fuuldura jiru kana keessatti manni barnootaa hin banama waan ta'eef barsiisotaaf bal'inaan hin kennamaa. Yuunivarsiitiin yeroo hojiitti galu barattootas dabalatee kennamaa ciminaan kan hojjennu ta'a jechuudha. Dooktar Darajjee Dhugumaa deebinaa laattaniif maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu galatoomaa. Galatoomaa sanis. Kanatti aansinee ibsa gulaalaa kan imaammata Yuunaayitid Isteetsi calaqqisu isiniif dhiyeessina. Haala wal waraansaa kaaba Itoophiyaa keessatti uumameen wal qabatee sarbiinsa mirga namoomaa hamaa ta'e isa humna ittisa Eertiraatiin raawwatameef Yuunaayitid Isteetsi hoogganaa ajajoota humna ittisa Eertiraa Jeneraal Filiippoos Walde Yohaannis irratti murtoo dabarsiteetti. Murtoon ajaja hojii raawwachiisaa lakkoofsa 13818 isa hojiirra oolchama itti gaafatamummaa mirga namoomaa addunyaa seera Maagniskii irratti hundaa'ee fi warreen mirga namoomaa sarbuudhaan xiyyeeffannaa keessa seenan akkasumas malaammaltummaa naannoo addunyaa ilaallatu keessatti Jeneraal Filiippoos farrajamaniiru. Ajaja Jeneraal Filiippoos jalatti loltoonni humna ittisa Eertiraa Itoophiyaa keessatti sibiilota humnaan gudeeduu reebinsaa fi ajjeechaa raawwataniiru. Qabeenya barbadeessanii jaarmiyaalee daldalaa saamaniiru. Bakkeewwan to'annoo humna ittisa Eertiraa jala turan keessatti warreen gosa Tigraay jireenya isaanii irraa akka buqqa'an kan ta'e haa ta'u jedhamee miidhaa isaan irraan geessisuudhaaf waan godhamedha. Namoonni qe'ee isaanii irraa buqqa'anii akka toftaatti fudhatame akka mana isaaniitti hin deebine dhorkamaniiru. Ajjeechaa humnaan buqqisuu fi hokkora saalaa warreen raawwatan dabalatee sarbiinsa mirga namoomaa Itoophiyaa keessatti raawwatame Yuunaayitid Isteetsi jecha jabaadhaan balaaleffatti. Warreen hokkoraa fi sarbiinsa mirga namoomaa keessatti hirmaatan adeemsa iftoomina qabuun itti gaafatamuu qabu. Ji'a waxabajjii keessa bahanii kan turan miseensonni humna ittisa Eertiraa hedduun Itoophiyaatti deebi'uun isaanii Yuunaayitid Isteetsiin waan yaaddessuudha. Mootummaan Eertiraa waraana isaa hatattamaan haala dhaabbataa ta'een akka Itoophiyaa keessaa baasu gaafannaa jedhani ministeerri dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Antoonii Bilinkan. Itti dabaluudhaanis adda bilisummaa uummata Tigraay dabalatee gareen hunduu akka siviilota irratti miidhaa geessisuu dhaaban, akka walitti bu'iinsa babal'isuu irraa of qusatan, akka gargaarsa namoomaa daanquu dhiisan, akkasumas akka dhukaasa dhaabuudhaa fi marii taasisan Yuunaayitid Isteetsi gaafachuusee itti fuftii jedhaniiru Antoonii Bilinkan. Ministeera maallaqaa Yuunaayitid Isteetsitti Daayiriktarri Biiroo To'annoo Qabeenya Alaa Andiriyaa Gaasiik akka jedhanitti tarkaanfiin ajajaa humna ittisa Eertiraa irratti fudhatame warreen yakka sana uumuudhaan itti gaafatamummaa qaban akkaataa gatii kaffaluun isaan irra jiru irratti murannoo Yuunaayitid Isteetsi qabdu kan agarsiisudha. Eertiraan waraana ishee akka Itoophiyaa keessaa baaftu gareen wal waraansa keessa jiran dhukaasa dhiisuudhaan akka sarbiinsa mirga namoomaa dhaaban gaafanna jedhaniiru Andiriyaa Gaasiik. Ministeerri dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Antoonii Bilinkan
Manni maree nageenyaa mootummoota gamtoomanii fi hawaasni addunyaa bal'aan walitti dhufe rakkinni Itoophiyaa akkaataa karaa nagaatiin hiika argachuu danda'u irratti dhiibbaa akka uumu gaafataniiru. Wixataa hanga jimaataatti qophii afaan Oromootiin dabarsu asirratti raawwata. Qophii boriitiin amma walitti deebinutti nagaatti bulaa.